بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namni nama waanyu ulfa hin dhalanne beeki. Hadiisa Rasuulaa salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi bareedaa tokko si hima. Gaafa tokko sahaabaa wajjin osoo taa'an yaxlacu alaykum al'aana rajulun min ahli aljanna namni warra jannataa tokko balbala tanaan isinitti ol seenuu jiraa jedhanii sahaabaan masjida keessa taa'an. Nauma addunyaa gubbarra jiru namni jannataa tokko ol seenaa jiraa jedhaniin sahaabaan radiyallahu anhum wa ardaa. Wayta ol seenu namticha ansaaraa tokko guyyaa lammaffaallee masjiduma keessa taa'an. Yadkhulu alaykum al'aana rajulun min ahli aljanna warri namni warra jannataa tokko isinitti ol seenaa jira jedhan. Guyyaa sadaffaallee akkana jedhan. Yeroo sadiin kanattuu namtichuma tokko ka rasuulli salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi irraa haasawan. San booda Abdullah bin Amr bin al-Aas nama kanatti achi siqee ani abbaa kiyyaa wal lole guyyaa sadihii manatti hin galu jedhee manatti naan galii jedheen fuudhee manatti hin gale guyyaa sadihii bira oole. Wayta guyyaa sadihii bira ooleetiin hin jedhe nama rasuulli warra jannataati jedhee irraa haasawe kanarraa waan addaan agarre khayrii addaa ibaadaa addaa irraan agarre itti achi siqee ani guyyaa sadihii si bira bule kana abbaa kiyyaanillee wal hin dhabne rasuula rabbiitu salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi wayta ati mana masjida nutti ol seentu sanitti namni warra jannataa wahii ol seenaa jira jedhanii dubbatanii Yeroo guyyaa sadiinittuu simatu nutti ol seene dalagammaan tee maa inni jedheetiniin si wajjin gale maaluma dalayde jedheen maa huwa illaa maa ra'ayta khayrima ati agarte tana malee waan ati narraa agarte kana malee waan addaa wanni ani hojjedhu takka illee hin jiru jedheen biraa tare Abdullah bin Amr bin al-Aas wayta inni achi tare hin yaame koottu jedheen Waan ati agarte khayrii ati agarte tana malee waan biroo hin qabu. Garuu jedheen maa wajadtu fi nafsi li'ahadin min almuslimiina ghishan walaa ahsudu ahadan alaa khayrin a'xaahu Allaahu iyyaah. Wanni Rabbi naa godhe takkittiin ani ilma namaa ka lafarra deemu kana namuma tokkicha hin waanyu jedhe. Nama argate, ka barate, ka guddate, ka dubbate, ka sadarkarraan Rabbi isa gaheetiin hin jedhe, namuma dachirra deemu kana tokkichaaf qalbii tiyya keessa waanyoon hin jirtu jedhe. Namni martuu yoo guddate, namni martuu yoo argate gammachuu kiyyaa jedhe. Namuma tokkichaaf waanyoon qabu jedhe. Haadhihi allatii balagat bika jedheen Abdullah bin Amr bin al-Aas. Isii tana jedheen baqqaa wanni jannata si seensise. Wanni jannataan si gahee Rasuulli osoo addunyarra ati jirtu namni warra jannataa ol seenaa jira jedhanii sirraa dubbataniif isii tana jedhe waanyoo ati hin qabne tana. Wahiya allatii laa nuxiiq isii tana ammootu isii nun dandeennee jedhe. Wal waanyinu malee wal jibbinu malee kufaatii namaa yoon argin gammachuun argannuu jedheenii bar. Isii tana jedhe si ta jannataan si geettu. Kanaaf namni nama waanyu namni nama jibbu Rabbi biratti illee jibbamaadha. Namni nama waanyu beeyta nama waa argate san waanyuu osoo hin taane tola Rabbi isarratti oole san jibbe. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allaahu min fadlih tola Rabbi sirratti ooleetiniin jedhe kennaa Rabbi nama tokkoo kenneetiniin jedhe waanyitanii jedha bar Rabbi. Kanaaf nama waanyina. Namni qalbiin isaa namni martuu akka argatuu fi akka dubbatuu fi akka guddatu barbaadu warra jannataa tahuu hadiisa kanarraa hin argattanii. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ibraahim dubbatee irraa bahee booda qaala alaa lisaani khaliilihi Ibraahim alaa nabiyyinaa wa alayhi salaatu wa azka tasliim Famaa zannukum birabbil aalamiin. Gaafiin kun gaafii guddicha. Gaafii san dura gaafii an si gaafadhutu jira. Konkolaataa tokko yeroo yaabbachuuf dhuftu konkolaachisaa isaa dandeettii fi beekumsa ga'umsa inni qabu isa dhugaa osoo hin barin konkolaataa tokko itti of amantee meeshaa kee itti fe'attee ruuhii tee itti kennitee keessa seentee teessa. Taa'uu qofaa miti itti of gattee itti of amantee rafta. Akkasuma xiyyaara tokko namticha xayyaara oofu paayileetii tokko eenyummaa isaa hin beektu. Yoo tarii sagalee isaa yeroo inni of gabaasu keessa dhageesse malee achi dura argite hin beektu. Meeshaa keetii fi ruuhii tee ta takka malee lammaffaa deebitee hin afuufamne. Isii san fuutee isatti of kennitee kaatee xiyyaara kortee qilleensa irraa kiiloomeetirii 5, kiiloomeetirii 6 haga kiiloomeetirii 9 fagaatee siin barari'a. Meeshaa kee guutuu itti fe'attee paayileetii kan xayyaara san oofu takkaa maqaa isaatuu gaafa xayyaara seentu dhageessa. Gahumsaa fi beekumsaa fi dandeettii isaa hin barre, hin garre. Garuu ruuhii tee takka ta lammaffaa deebitee hin afuufamne itti kennitee xayyaara kanatti of gattee qilleensarra baatee wayta xayyaara san keessa raftu maalummaa isaa amanteeti? Maalii isaa beekumsa isaa amanteeti moo? Daa'ima tokko abbaan wayta fuudhee asii gara samiitti ol darbu daa'imni ni kolfa. Wanni isa kolfisiise harki wayta inni gad deebi'u akka inni lafatti hin kufne irreen isa qabdu akka jirtu waan beekuufi. Ogeessa fayyaa, doktora tokko qaama kee opiraasoona godhee qalee si haa sirreessuuf qaama kee billaha isaa jala ciibsita. Osoo inni xiqqo dogongoree hidda tokko mure guyyaa san ruuhiin si keessaa baha ta'a. Ogeessa fayyaa san amma achi dura hin garre hin beektu. Amantee itti of kennite. Haakadha duniyaa wantoonni fakkeenya sii kaahe kun muraasa jiruu duniyaa keessaa ollu keessaa tokko. Nama mallaqa itti kennitu, ka wajjin hojjatattu, kan na haa eegu jettee waardiyyaa balbalaa keessu ogummaa fi dandeettii isaa haga hin beekne ta'uu wajjiin hagana makhluuqa aalama hagana of amantee ilma namaa kan dadhabina isaatii fi hanqina isaatii fi laafina isaa beeytu yeroo hagana amantee itti of kennitu famaa zannuka birabbil aalamiin ka aalama hagana amante rabbal aalamiinan hagam amanta? Gaafa jiruun duniyaa sitti golgolooftee, bitaa mirgi duniyaa guutuun sitti balbala cufatee, ardiin bal'oon tun sitti dhiphattee, qomni bal'aan kun sitti hacuucamee, duniyaa tanarraa furmaata dhabde, taquulu yaa Allaah, yaa Allaah jetta. Gaafa ogeessi fayyaa dhama'ee, dhukkubni kee waaniin isaa wallaalamee, dawaan sii kennamu qaama kee dhukkuba keetitti goruu dide, taquulu yaa Allaah, yaa Allaah jetta. Doonii yaabbattee wayta galaanni bitaa mirgaan bubbeen dhuftee hafarsitee oliin kaatee gadiin si deebite, Dalla man tad'uunahu, kan kadhattu guutuun si harkaa badee bitaa mirgi ati ilaaltu guutuun bishaanii fi yoo asii ol laaltu samii malee dhabdu, taquulu yaa Allaah, yaa Allaah jetta, keessaa si fuudha Rabbi. Gaafa meeqa rakkoo ilmi namaa osoo wal gahe keessaa si fuudhuu hin dandeenye jecha yaa Allaah jedhu Connectioniin networking kee asii gara arshiititti qabateen furma rakkoon meeqa sirraa ka'e hin qabduu? Musiibaan meeqa sitti buutee? Osoo duniyaan kun guutuun gara galee musiibaa san eenyu sirraa buqqisuu hin dandeenye qulta yaa Allah yaa Allah jettee keessaa si fuudhe hin qabuu Rabbi? Of duuba kee deebitee yoo laaltu gaarreen jireenyaa irra tarkaanfattee laga jireenyaa heddu ceetee dhufte. Bu'aa bahii meeqa keessaa haada rahmata isaa sii ergee achi keessaa si fuudhe Rabbi. Hin qabduu? Hin yaadattuu? Gaafa kiisiin ontee gooydee waan nyaattu waan ilmaan kee nyaachiftu dhabdee gabbaatee kadhatuuf safuu teetiif dhabdee Qulta yaa Allah sijaadaa takka buufattee achi gubbaan bilbille si jalaan dubbanne Rabbi rakkoo meeqa keessaa sin fuudhe. Yoo itti beekan akkanatti gabayatan kan ilma namaa maalummaa isaatii fi ogummaa dandeettii isaan beeynetti of kennitu Rabbii jiruu tee harkaa qabu, jiruu tee ta Rabbi hoogganu, rizqii tee ta Rabbi harkaa qabu, fayyaa kee ka Rabbi harkaa qabu, fuuldura kee ka Rabbi harkaa qabu akkuma kaleessa kee ceesisee si fide, borii keellee riqicha hedduu, gaarreen hedduu akka si tarkaanfachiisuu deemu maa abdii irraa dhabda Rabbii? جاء في الصحيح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: أوصانا رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته بثلاثة أيام، فقال: لا يموتن أحدكم إلا ويحسن الظن بالله. جابر بن عبد الله akkana jedhee gabaase: Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم osoo duniyaa tanarra hin deemin guyyaa 3 dursanii dhaamsa jabaa tokko nuu dhaaman jedhe. Osoo isaanuu duniyaarraa hin deemin guyyaan 3 gaafa isaanii hafu dhaamsa kana nu bira kaa'atan jedhe Nabi Muhammad. Dhaamsa guddaadha. Waggaan 23 booda eega dhume dhaamsi kun cuunfaa jireenyaati. Guduunfaa lubbuu addunyaa tanaati. Maal jedhan Nabi Muhammad? لا يموتن أحدكم, tokkoon keessan du'ee akka Rabbiin biran dhayne, إلا ويحسن الظن بالله, Rabbiin biraa osoo abdii gaarii qabaatu malee jedhan. Rabbi na salphisa, na xiqqeessa, jahannamin na darba, na jibba, naan araaramu jechoota kan of keessaa dhiqaa. Abdiin teessan, abjuun keessan guddina, fageenya, dagaagina, bargaagina akka ta'u Rabbii keessan biraa qabaadhaa. Osoo abdii gaarii isa biraa qabdan malee hin dhufinaa Rabbiin bira jedhan Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Kanaaf ulamaa'ni duraanii maal jedhan? Warri salafa duraan dabran nama sakraa du'aa seene, machiin du'aa isa cuunfite bira taa'anii, maasiyaa isaatiin, dogongora isaatiin, yakka duraan inni laaqaa dhufeen isa sodaachisuun hin ta'u jedhan. Bakka sakraatitti rahmata Rabbi qofatu haasahama jedhan ulamaa'ni, akka inni abdii godhatee Rabbii ofii bira dhaqu. قيل لأحد الصالحين, namticha tokko isaa ruuhin keessaa bahuuf kaate, إنك ستموت, du'uu deemtaa bar jedhanii. فقال, yoo du'e eenyuun bira dhaqa jennaan, قيل له عند رب العالمين, رب العالمين bira deemta jedhaniin. Isa khayriin jireenyi kiyya guutuun harka isaa ture, ka khayriin fageenya irraayyuu isa biraa natti dhufaa ture bira keessummummaa dhaqaa ega jiraadhe, wanni badu maali jedhe. الله أكبر. جاء أعرابي إلى ترجمان القرآن وحبر هذه الأمة عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأرضاه. Namtichi tokko عبد الله بن عباس bira dhufe, فقال: يا عبد الله، من يحاسبنا يوم القيامة؟ Guyyaa qiyaamaa namni qormaata nutti banu, gaafii nu gaafatu eenyunni? Ilma namaati moo malaa'ikaadha moo jinnitu guyyaa qiyaamaa qormaata nu dhiheessa jedhee Abdullah ibn Abbaas gaafannaan, فقال: الله, Rabbitu isin nu qormaata jedhe guyyaa qiyaamaa. Namtichi lafaa utaalee, فزت ورب الكعبة، فزت ورب الكعبة, ee waa milkaa'e, Rabbii Ka'abaatti kakadhe, ee waa milkaa'e, Rabbii Ka'abaatti kakadhe jedhe. Wallaahi jedhe namtichi, qormaata kiyya osoo haadhaaf abbaa kiyyattuu kennanii hin barbaadu jedhe. Osoo jarruu rahmata hagas gahu naa qabanu, Rabbii haadhaaf abbaa kiyyarra rahmat qabeessa ta'e akkamitti isarraa abdii fokkattuu qabaadha jedhe. Kanaaf gaafa cabdee hafte, gaafa ilmi namaa fuula keetitti balbala abdii cufe, قل يا الله يا ربي jedhi. Gaafa addunyaan si gattee, si gantee, lafti sitti golgolooyte, قل يا الله, ifaa isaatiin keessaa si baasa Rabbi, dungoo isaa si ibsa. Gaafa hojjetu malee duniyaa walis si qabamuu diddee, duniyaan si harkaa facaate, قل يا الله, keessaa si baasa Rabbi. Gaafa dhukkubsattee dhukkubni kee falli isaa wallaalame, قل يا الله, dawaa sii ta'a Rabbi. Namni isatti baqate takkaa salphatee hin beeku. Isa abdatanii, isa qabaatanii, yoo isa qabaatan, akka inni fedhu yoo isaa ta'an, akka ofii fedhan namaa ta'a. كن لله كما يريد يكن لك كما تريد. Ibiddi silaa nama nyaata, Ibraahimiin gubuu dide. Bishaan silaa nama liqimsa, addunyaa guutuu fudhatee nama 82 fi Nabiyallaahi Nuuhin liqimsu dide. Bishaan addunyaa guutuu haguuge. Qurxummii Qurxummiin gaafa nama liqimsite, nama affeeltee achi keessatti nama shamsiti ture. Garuu bahari liqimsee, bahara keessa qurxummii liqimsitee Yuunusiin baaftee tufte. Gaafa dulloomanii lafeen nama laafte, ilmoo argatuun hin danda'amu ture. Garuu Zakariyyaa alayhi salaam waggaa 90 olitti Rabbiin Yahyaa badhaase. Lam naj'al lahu min qablu samiyyaa. Ilmi namaa addunyaa guutuu qabee, mallaqa ramadee, namni Muhammadii fi Abaa Bakriin du'aa fi jiraa isaanii fide gaala 200 badhaafama jettee Qurayshi lafa keesse. Godaa fi gaara duraan beekan gubbaa bayanii Nabi Muhammadiif Abaa Bakriin arguu dadhaban. Laa tahzan inna Allaaha ma'anaa, Rabbiin nu wajjin jira, homaa hin yaadda'in yaa Abaa Bakri jedhan Nabi Muhammad. Rakkoolee yoo dubbanne keessaa dubbannee keessaa bahuu hin dandeenye hedduu keessaa Rabbi banii Aadam fuudha. Garuu dubbiin eessa? Jaa fil hadiisil qudsiy, hadiisil qudsi keessa dhufee jira, sahiiha sahiiha Bukhaarii fi Muslim keessatti. Rabbiin akki jedhe, ana inna dhanni abdii bi in khayran fa khayr wa in sharran fa shar. Ana bakka gabrichi kan koo na abdate jira. Yoo inni khayrii barbaade, toltu, waan gaarii fuudhee biraan gaha, fuudhee isaa kenna. Wa in sharran fa shar, yoo inni hamtuu barbaade hamtuma san isa biraan gaha, gaduma isaan deema. Falyadhunna bii maa shaa'a, homa feedhe, homa barbaade natti haa qabatu, ittiin na haa abdatu, naan haa hamilu, homa inni barbaade san isaa taha. Hadiisa tokko keessa Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, كما جاء في الموطأ، قال الإمام مالك ابن أنس رحمة الله عليه: حدثني نافع عن ابن عمر عن صاحب هذا القبر، يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم. إمام مالك موطأ keessa hadiisa tokko fidan: إن الله يحب معالي الأمور. Rabbiin waan dalagamu, waan hojjetamuu fi karoorfatamuu fi mil'atamuu fi mul'atamu hunda keessatti isa ol aanaa barbaada. ويكره, Rabbi ni jibba wantoota gadi a'aanaa.